Laki obboleessa kiyyaa warra jaarfeetu bindaku jaarfeetu ni boona koostar jedha akka nama waaqa gubbaa jaarfeetu boona inni warra jaarfeetu tola warra jaalalus deemu warra jaafee mana isaanii tukaanaa jiraati dheengadda kuma Sartuuti abba muraada keen godhu daddarba suuta laaleesi kana abba duroo isa duroo marraa qabu hawwi. Saibo maaliif istinaafirti? Waan istinaafirtiif natti himeen jira dhimma tokkoofin haajaan qaba gara wajjin deema. Saibo kiyya dhimma dheengaddaa san dhimma irratti wal dubbanne san xumura jeeyinsi waa'ee malee dhimmee biraan jiru. Mee maa irra jirta waa'ee dhimma sanii maal qoo qabda natti hime. Sirriidha dhugaa keetii. Dhimmi sun dhimma taa'ee ciqilfadhee ciqilee kiyya irratti jimaa kiyya qabadhee taa'ee qamoo malee haasoo malee dhimma hoteela yookaan reesturaantiitti na yaamanii miti. Kanaaf gallee jimaa keenya raacannee teenyee wajjin haasoo qabna. Dhimmi dhimmaa achitti muramu. Kee waan bareedaadha warreen jiddeenee qamaa nagaa duba. Bara bakkumaan dhaqu dhabii jinasitti si waame malee lafti ni hawwii jabaate manas bakkitti qamaan hin jiru. Mee tukaaninis mana balleessee jira warreen jiddeenee qamaa nagaa. Kanaatitu bakki sadarkaa eeggatee bakki qulqulluun asuma jedheen si waame malee barraanis akkasitti ta'ee qamoo dadhabeetii miti. Kaayinuun obboleessi kiyya warra jaaffee cuuphdeenee waliin qabaana. Jaaffee bira dheenee achitti waliin shaajannee qabaana. Bakki bareedaan achi. Laki obboleessi kiyya warra jaaffeetu bindaku jaaffeetu ni boona koostar jedha. Akka nama waaqa gubbaa baafteetitti boona inni aan warra jaaffeetu bindaku. Okay, warreen dheenare natti himidha. Roositti tole jaalojus bira dheena warra jaalojus mucaa miskiina san bira dheene yoo jitti qamaane nama of tulummaa hin qabne nama gaarii namaati. Jaalojus bira dheena kalaas dhumatti. Ammoo siif hin taane sitti tola warra jaalojus dheena. Warra jaafee mana isaanii tukaanaa jiraati. Dheengadda kumaan dhagatiin tukaani pilnu godhee aboo kumaan ta'ee ciqileerra makaddaarraan dhukkeenarraa kaastee aboo gabbee anumaa shawaara seenee firaa cufraa yaasi takka takkaan firaa guru jiru jaartiin bu'ee gulaa firaa cufee jaartiin isaa gulaa durna dabartee buleessoo nan qaanfadha kanaaf. Muraada keen godhu daddarba suuta laaleesi kana abba dureessa duroo marraa qabu hawwi. Aboo seen eenyu fulaadha. Amma isaa dhuftee hidhasaa kana si eegee hanga ganamaa si eeguun ture. Maa kana turta. Bara ture eegaan dhifaaluma kana jira. Har'a wallee ajaa'iba wallisu jirtu ammoo bara wallee keetiin dhaggeeffatu jira. Wallee tana maal yaaddatteeti immoo? Meeri ishee abbaa mee kootuu gattaa'eeti. Naan jarjara deemuuf hin deema. Bararraa haasawaa Doktor Gammachuu tokko dhaggeeffadheetiin ajaa'iba latte haasawaa Doktor Gammachuu saniin if keessa gata ajaa'ibu jira. Lakkaamus abbaa manguddoon teenya dur akkana jetti abbaa. Yeroo dullumaa kaate waan gaggaariidhaanti hin basabbastu. Doktor Gammachuun kalee farshoo dhugee wooma haasoo wallaale afaan banate walitti deebi'uu wallaale afaan banate walumatu deebi'uu dideessa. Tokkon ta'inaa wal diigaa jaana maal akka jiru dhabe wallaaleetiin bira. Irraa haasoo manguddoo teenyaa dur yaaddadhee manguddoon dur biyya dulloomte akkana jette kunuura.
Barabbaa manguddoon teenya dur gisee dullumaa haate mirqaanteeti waan gaggaarii namaa dhaamti. Doktar Gammachuun farshoo dhuge malee hin dulloomne bara. Farshoo gisee dhugan akkasii basabbasanii. Mee seenaa manguddoo teenyaa dur waa xiqqoo natti hime mee wallee rifuntanaas irra deebime dhaamsa qabana fakkaataa bareedduu bareeda. Mee dhaggeeffadhu abbaa takkaan seerra akka gitaaraatti qabadheeti. Ati na dhaggeeffadhu gitaara harkuma kanaan akka gitaara godhaadhiisa isin kanneen nu gitaara. Saartooti yaa abba muraada keen godhu daddarba suutaan laalee si kanna abba duroo isa duroo marraa qabu hawwi. Jeeti hin jarjarin jaa abbaa guddaan kiyya tokko gisee dhaamsa dhaamaaf obboleetti tiisanii wallaahi rabbi rahmata haa godhuufi. Wallaahi maashaallah bar manguddoon teenya warri jimaa qaama kun hin jarjaranii dhaamsa babbareedaa namaa dhaamanii. Manguddoon asumatti hafti malee manguddoon walii isaan gisee dullumte basabbastee waan agartee haasoyti. Doktar Gammachuun kalee uuma harki haasaa olee miti.